leenuuf ta'a osoo lubbuun keenyan dabarree isiniin jechuutti jiru. Kanaaf hundi keessanuu gahee keessan ba'aa gara qaamni ilaallatutti akka viidiyoo kana nuu dabarsitan miidiyaalee adda addaa irratti akka nuuf ያሉ በረራ የተዘጋበት ሰዎች ናችሁ። ከአንድ ዓመት ወደ 2 ዓመት ማለት ነው። አሁን 2 ዓመት ውስጥ ነው ያሉት። ህዝባችን ለምን ረሱን? ለምን ድምፅ አልሆኑልንም? እንደ ሌሎቹ እኛን ለምን ረሱን? ሌሎቹ ከገቡ በኋላ دينين قد أبنان دنيا ما لباسا إنما ربيف كنيسة براسا جرى جرتو ኦሮሞ saba bal'aa saba qaalii isiniin jennaa kuni hidhamtoota sagalee hidhamtoota mana hidhaa Suudi Arabiyaa Xariiqul Karjirraa hidhamtoota waggaa tokko xumuree bararaan irratti dhaabbatee gara waggaa lammaffaa keessa jiru jecha. Sagalee isaanii haala kanaan ummanni kennamaaf nu dagatemaaf sagalee nuun taane jechuudhaan haala kanatti jiru lagannaa nyaataa jira. Sababa lagannaa nyaataatiin namoota miidhama hedduu dhaqqabeetu jira. Namoonni laafee jira. Kanarras amma yeroon kun qorraanis akkuma gartan kana balaaxaa irraa kiisa uffatanii uffanni jiru. Uffata jijjiirran jiru. Dhukkubbiilee adda addaa rakkoolee hedduu keessa jiranii jecha. Kanaaf ummanni kun sagalee nuuf ta'a. Akka nutis akka warra amma dura gara biyya keenyatti deebinuu fi kara dandeettaniin sagalee akka nuuf taatan isiniin jechuutti jiru. Nuuf birmaddaa nu dhaqqabaa sagalee nuuf ta'a osoo lubbuun hin dabarree isiniin jedhanii afaan Amaariffaatiinis barreeffamaan akka argitan kanatti isiniif kaahamee jira jechaadha. Kanaaf obboleeyyan keessan mana hidhaa keessa jiraniif akka sagalee taatan gahee keessan akka baatan hidhamtoota mana hidhaa Xariiqul Karj Suudi Arabiyaa irraa ሰላም ሰላም የኢትዮጵያ ህዝብ በሙሉ ባላችሁበት ሰላም ይዝፈንባችሁ እላለሁ። ይሄ የሱድ አረቢያ እስረኞች ድምጽ ነው። የሱድ አረቢያ እስረኞች 1 ዓመት እስር ቤት ቆይቶ ወደ 2 ዓመት ያለፉና በረራ ዛሬ ነገ እንገባለን እያሉ በረራ የተዘጋበት ሰዎች ናቸው። ከ1 ዓመት ወደ 2 ዓመት ማለት ነው። አሁን 2 ዓመት ውስጥ ነው ያሉት። ህዝባችን ለምን ረሱን? ለምን ድምፅ አልሆኑልንም? እንደ ሌሎቹ እኛን ለምን ረሱን? ሌሎቹ ከገቡ በኋላ እኛ ለምን ተረሳን? የሚል ቅሬታ ነው። በአፋን ኦሮሞም በጽሁፍም በድምጽም በፎቶም በሁሉም ይኸው እንዲህ መልእክቱን ለእናንተ ያስተላለፉ ነው። ድምፅ ሆኖልን ለሚመለከቱ አካል አሳውቁልን ለማለት እንፈልጋለን። አደራ አደራ እንደረሱን እንላለን። እናመሰግናለን። አሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። ጅረጅርቱ ሰበኬን በላ ወሪ አፋን ኬኛ ረጌተን ኦሮሞ አዱኛ ረጅርቱ ሁንዱምቲ ኬሰን ኩን ሰገሌ ሂደምቶota mana hidhaa Suudi Arabiyaa Xariiqul Karjirraa hidhamtoonni kunniin akkuma gartan kana sagalee isaanii karaa hundaanuu dhageessisachuutti jiru. Warra waggaa tokkorraa gara waggaa lamaatti dabare osoo galuudhaaf guyyaa eeggatu osoo guyyoota lakkaawwatu warra bararaan irratti cufamee amata lammaffaa mana hidhaa keessa jiru. Nuuf birmaddaa nu dhaqqabaa sagalee nuuf ta'a osoo lubbuun keenyan dabarree isiniin jechuutti jiru. Kanaaf hundi keessanuu gahee keessan ba'aa gara qaamni ilaallatutti akka viidiyoo kana nuu dabarsitan miidiyaalee adda addaa irratti akka nuuf ergitanii isiniin jettee obboleeyyan teessan mana hidhaa Suudi Arabiyaa Xariiqul Karjirraa. Nuti silaa gaafuma namni nurraa du'e ebaluu kee jennee iyyuu achitti gizee lubbuun jiran gizee isaan nu birmadhaa jedhan isaaniif hin birmannu sagaleen taanuu fi haga dandeettaniin hundi keessanuu sagalee ta'aafi yoo dadhabdan sagalee ta'aafi yoo dadhabdan rabbiin kadhaafi osoo amantiin gandaan waliin qoodin achi keessa jiru kun hunda obboleeyyan keessanii du'aa eeguudhaaf yoo waan biraa dadhabdan bas. Haalli isaan keessa jiran baay'ee ulfaataadha. Kan isaan uffatan kiisidha. Kan isaan irra rafan saraamikiidha. Guyyaa achi oolan halkan achi rafan yeroo amma qorri deebi'eeti jira. Baay'ee qorraa isa saraamikirra rafuu miti. Isa waan uffatu hin qabne waan diratu hin qabne miti. Isa kaanittuu akkuma beektan yeroo ammaa kana baay'ee qorra waan ta'eef baay'ee ulfaata. Kanaafuu ijoollee mana hidhaa Suudi Arabiyaa jiraniif hundi kennayyuu waan beenuun hagi dandeenyuun sagalee haa taanuu fi sagalee ta'aa fi qaama dhimmi ilaallatullee ijoollee kanatti akka hin callifne yaani dhiibbaa irratti godhaa hundi keessanuu waan dandeettaniin akka yeroo gabaabaa keessatti dafaneetiin gara biyyaatitti deebisanii osoo obboleessi keechi keessatti jiraate osoo obboleettiin teechi keessatti
jiraatte waan sitti dhagahamu inuma beekta jechuudha. Kanaafuu warra achi mana hidhaa keessa jiran kun obboleeyyan qaban. Obboleeyyan isaaniitti maaltu dhagahama? Haadha abbaa qaban. Haadha abbaan isaanii yeroo tan akkamitti jiranii? Kanaaf hundi kennan waan dandeenye sagalee isaaniif haa ta'u. Haa taanu isin jedha, isin haa mararu sagaleewwan isaanii, viidiyoowwan isaanii, suurawwan jirre gadi dhiiftu. Osoo lubbuun hin darbin sagalee nuuf taanu hin jira. Dhugaadhaan hongisuma lubbuun nu biraa darban qofa iyyina. Gizee isaan jiran isaaniif sagalee ta'uu hin dandeenyu jechuudha. Kanaafuu hundi kennaa waan dandeenyeen sagalee isaaniif haa taanu isin jedhu obboleeyyan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Jaalatamtoota fi kabajamtoota ilmaan Oromoo warri viidiyoo kiyya kana laaltanii osoo harkaan hin tuyne osoo waan kanaaf du'aa hin goone bira baatan Rabbiin afaan keessan haa lugaamu, Rabbiin harka keessan haa qabu. Qaatarka walirra qabna. Wallahi ijoolleen as keessa jirantuun yoo kiristaana taates, yoo muslima taates, yoo Oromoo taates, yoo Amaara taates, yoo gandummaa taates bakki isaan keessaa hafan tokkollee hin jiru. Asuma keessa jiran jechuudha. Ijoolleen ganda hundaa, ijoolleen saba hundaa, ijoolleen amantaa hundaa as keessa jiran. Rakkoon ijoolleen tun keessa jiran rakkoo xiqqaa miti. Rakkoo isin ajandaa waa'ee hudduutii fi waa'ee kijibaa jala deemtanii hordoftan san dachaa meeqan caaludha. Ajandaa barbaadan, ajandaa isin barbaadan dachaa meeqan ka caalu rakkoo isaaniiti. Ijoollee anaaf si caalan, ijoollee bor biyya bulchuu danda'an. Kanaafuu ijoollee tanaaf sagalee tahaafi namoota biraa nama akkanumaan akka hoolaa asirraa hobobsu rabbiin beekumsa gowwaa namaan kennin beekumsa nama fooloowersii ilaalee nama tuffatu takka jedha. Liivii waraabnan garra namni fooloowersii gurguddaa qabaatu dhufee ijoollee taan ilaalee hin dhageeffatu bira tara. Sammuun garuu eenyu caalaa nama waa haasa'u santu caala. Wallaalaa santu caala. Jaahiloota jala saalfanne warri fooloowersii gurguddaa qaban kadhanna dadhabne ijoollee tanaaf sagalee ta'uun isaan xiqqeessa. Kiiloo isaanii gadi buusa. Saba beela'ee waa'ee isaanii dubbachuun isaan xiqqeessa. Ummata roorroon dararaa jirtu waa'ee ummata Oromoo haasa'uun kiiloo isaanii gadi buusa. Namoota fooloowersii xixiqqaa qaban affeeranii yaada irraa fuudhuun kiiloo isaanii gadi buusa. Kiiloon isaanii ol ka'uun eessaa? Akira ara kiiloo qabachuun isaanii nafxanyoota waliin haasa'uudha ol ba'anii. Afaan Oromoo, afaan Ingiliffaatii fi afaan fedhan wal keessa haasa'anii ijoollee aarifaa akka argan ta'uudha. Ifi Oromoodha. Ifi Orominyallee quuqama saballee waa'ee seenallee akka yaada isaaniitti namaa ol beekan ittiin harakaata godhan. Obboleewwan ta'e san agartanii wallaahi gargaarsa waa'ee Oromummaa haa ta'u, waa'ee miidiyaa Oromummaa haa ta'u, sagalee waa'ee hayyoota Oromoo haa ta'u namni akka isaanii ta'e hin jiru. Har'a ammoo baga rakkatan. Dhiirri addunyaa tanarratti rakkoon dhiira hin qunnamne rakkoo dhalaa qofa. Jetteen dhalle malee dhiirri rakkoo kan guutuu keessummeessuuf qophiidha. Kana qofaa miti. Shamarran hedduun isaanii bakka jiranitti yeroo deeman ijoollee fooloowersii gurguddaa qabanii fi keessattuu warruma giiftii maal kennaniif kana jala hudduu raasan. Obboleettiin isaanii rakkoon isiin mana hidhaa keessa jirtu. Obboleewwan keenya kana ka as keessa ciciisu ka osoo inni as keessa jiru maatiin haati duutee inni hin dhagahintu jira. Ka osoo inni as keessa jiru abbaan du'ee inni hin dhagahin jira. Akkasuma warroota as keessa jiran kana keessa ka inni du'ee tallaajaa jiru ka haadhaaf abbaan suudii nu jira jedhanii beekantu jira. Har'a ajandaa dhiiftanii fooloowersaan nama addaawwan wanni gootanii sagalee ijoolleef ta'uun fooloowersa keessan kiiloo keessan xiqqeessa ta'ee warri tiiktook fayyadamtan kamuu jechuudha. Ani amma waan biraan haasa'u daqiiqalleen dhumattee du'aa godhaaf. Diiniin gaddaabbannaan duniyaa maal abbaasaa nama rabbiif kenne isatu badhaasa.